بمشيئته. Wanni cufti fedhinnaa Rabbiitiin taati. وقد بين الله تعالى في كتابه أن أفعال العباد، وقد بين الله سبحانه وتعالى، ربي نفبا سيجرا في كتابه قرآن keessatti، أن أفعال العباد، dalagoowwan gartee gabrootaa، تقع ni argamti بمشيئته. Dalagaan gabroota isaa odoon argamne dura gartee odoo isin hin taane dura beeka Rabbi سبحانه وتعالى katabee dabreessee jira jechuudha. فقال تعالى: ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم. ولو شاء الله، ربي سبحانه وتعالى osoo fedhe، ما اقتتل wal hin lolan sila، الذين من بعدهم warri isaan booda، أي من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن امو اختلفوا wal dhaban، فمنهم isaanirraa من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتل ولكن الله يفعل ما يريد. Ee osoo Rabbiin fedheeti ka isaan wal lolan, osoo Rabbiin hin feene wal hin lolan. إذن هذا مشيئة الله jechuudha. Wanni takkalleen wanni isaan godhan, wanni maqaadiriyyaan jettu, qaadiriyyaan Rabbiin quban qabuudha. Gabroonni gartee waan godhu tana ifiifi ummatan networkii Rabbiitti ala jiranii akkasitti fedhan isaan. Dubbiin akkas hin taatu. Odoo inni duniyaarran dhufneehu loolmaafuutti Rabbiin سبحانه وتعالى katabee jira jechuudha. Quba qaba Rabbiin. Tanaaf waan jiru، وقد بين الله تعالى، Rabbiin ifa baasee jira في كتابه kitaaba isaa keessatti، أن أفعال العباد، dalagaan gabrootaa، تقع بمشيئة الله، fedhinnaa Rabbiitiin argamti. فقال تعالى: ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم، warri isaan boodaa silaa Rabbiin fedhu baatee wal hin lolan، من بعد ما جاءتهم البينات، eega gartee ragaan isaanitti dhufe، ولكن immoo haa ta'u اختلفوا wal dhaban، فمنهم isaanirraa من آمن nama amanee jira، ومنهم من كفر warra kafree jira، ولو شاء الله، Rabbiin osoo hin feene، ما اقتتلوا wal hin lolan abadan. Rabbiin fedheeti waa wal lolan. ولكن الله يفعل ما يريد. Rabbii سبحانه وتعالى ni dalaga waan fedhu jechuudha. Uriyaa bah bahya. إذن ولكن الله، ربي سبحانه وتعالى، يفعل ni dalaga ما يريد waan fedhu، waan fedhu dalaga ربي سبحانه وتعالى. وقال تعالى: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. Waan jau ربي سبحانه وتعالى: ولو شئنا osoo feene، لآتينا ni kennina، كل نفس lubbuu cufa، هداها qaceelluma isii، ولكن حق القول، أي ثبت القول مني na bira. Jechi san maali? لأملأن nin guuta، جهنم jahannamiin، من الجنة jinnii fi والناس ilma namaa، أجمعين guutu. إذن tanaaf osoo feene networkii waan Rabbiin fedhu malee takka ta duniyaa irra taatu hin jirtu. Wanni Rabbiin hin feene abadan hin taatu. Wanni Rabbiin hin feene hin taatu. Ta Rabbiin fedhuu ta'a. Akkasii jechuudha. Kanaafuu qaadiriyyaan ni kijibdi jechuudha. وأما العقل aqlitti، فإن الكون addunyaan tun كله guututti مملوك an urfamtee jirti لله تعالى harka Rabbii jirti. Cufa quba qaba. Addunyaa tana guututti quba qaba Rabbi سبحانه وتعالى. Tika Rabbiitii alatti hin jirtu takka illee wani takka. Akka mootummaa ilma namaatii miti kashiftaan achiin seenee maal jaanii achiin dhawanii kaasanii firraa baasanii ganda nuti quban qabne gubanii maali hin jirtu wani kasii. Kowniin addunyaan tun، فإن الكون كله مملوك لله تعالى، والإنسان ilmi namaa، من هذا الكون ilmi namaalleen kownii addunyaa tana keessa jira. Addunyaan tun aalamni kun guututti كله مملوك لله تعالى an dhuunfamtee jirti, harka Rabbii jirti. الإنسان والإنسان ilmi namaalleen من هذا الكون aalama kana keessa jira. فهو مملوك لله تعالى harka Rabbii jira guututti jechuudha. Harka Rabbii jira. ولا يمكن hin ta'u. للمملوك أن يتصرف في ملك مالك في ملك موتما ساقدت المالك إلا بإذنه ومشيئته، ولا يمكن أبدا ملو للمملوك wanni gartee handhuurfame kun jechu an yatasarrafa fi mulki mamluukni fiifuu, namni ati fiifuu dalaysifattu, dalayduun ati dalaysifattu, waa'ee qabeenya keetii irratti waan ati quban qabne dalaguu hin danda'u. Waan ati hin feene hin dalagu abadan. Guyyaa inni waan ati hin feene dalage ni ariitaa jechuudha. Digalee walaa yumkinu lilmamluuk, mamluukni gabroota isaati. An yatasarrafa gartee gara gaggalchuu hin danda'an fi mulkii mootummaa Rabbii irratti waan fedhan dalaguu hin danda'an. Almaalik illaa bi'iznihi hayyama isaatiin malee, wa mashi'atii fedhinnaa isaatiin malee. Abadan hayyama Rabbiitii fi fedhinnaa Rabbiitiin alatti addunyaan tun wanni takka hin dalagamtu. Eega akkas taate duuba Rabbiin quban qabuu gartee qaadiriyyaan jettu achi bishaan jala yaa'ee jechuudha. Rabbiin eega namni tokko gartee taraafikni makiinaan nama dhoyte, eega makiinaan san nama gartee yookaan ajjeefte yookaan hukka malee nama goote, taraafika dawwalanii yaaman. Akkas iyyaan Rabbiin akka taraafikaati. Kalimaa baaxila jechuudha. Aya. والمرتبة الثانية الثالثة، المرتبة صدركان الثالثة صدفة الإحسان. مرتبان درا الإسلام، مرتبة الثاني الإيمان، مرتبة الثالثة الإحسان. أكس آية. المرتبة الثالثة صدركان صدفة الإحسان ركن واحد، أركان تكون اللين. المرتبة لا الإسلام جنة الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وآله، ثلاثة مراتب جنة. الإسلام والإيمان والإحسان جنة. الإسلام أركان شن، والإيمان أركان نجاه، والإحسان أركان دك. ولما قرأ 11، 12 أكس. ركن واحد، الإحسان ركن واحد. إحسان معنى نساء معنى لم معنى إحسانا تكو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. إحسان تكو ضد الإساءة، فالإحسان تول أولو. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Tolotti oolu, tola namatti oolu, waan gaarii namarra dalagu, namaaf dalagu. Faallaan ihsaana ammoo sharrii namatti dalaguudha jechuudha. Al-ihsaanu ruknu waahidun, gartee utubaa tokko. Huwa san an ta'buda Allaha, Rabbiin gabbaru, ka'annaka taraahu, akka waan agartutti. Fa in lam takun taraahu, yoo gartee keeysan agarre taate, fa innahu yaraaka, inni si arga. والدليل قوله تعالى، رقان جتش ربي قلتيت: إن الله رب مع الذين، إن الله رب مع الذين إسانوا ولين مع الذين إسانوا اتقوا ربي صدات. إن الله مع الذين اتقوا، والرئيس صدات ولينجر، والذين هم محسنون، ور gaarii dalagu، warra toltuu dalagu. وقوله تعالى: وتوكل اركدوا على العزيز الرحيم. وتوكل اركدوا يا ارجماخي على العزيز، ربي انجفتا ان انجفتمني، الرحيم، ربي رحمتك قبل ساتي رحمتك، الذي يراك، ربي سي أركو، حين تقوم، ويتال كان دابت، صلاة فويت دابت، دلقا فويت دابت، وتقلبك garagaggaliinsa kee في الساجدين، سجود خيدت، صلاة ليلي تي، صلاة خانتي. إنه ربي سبحانه وتعالى سميع، يسمع الأقوال كله، يسمع الأصوات. Aliimun Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa beeku bi'af'aali l-ibaad dalagaa gabrootaa cufa beeku. Wa qawluhu ta'aalaa wamaa takuunu hin taatu fi sha'anin waa'ee waan takkaa irratti wamaa tatluu hin qaraatu minhu qur'aana kanarraa minhu min qur'aanin qur'aana walaa ta'maluuna hin dalaydan min amalin dalagaa illaa kunna alaykum shuhuudan ay haafidan quba qabna isin agarra iz tufiiduuna ay iz taquuluuna waan isin dalaydan waan isin gootan kulli shay jechuudha laa yakfaa alaynaa nu jalaan dhokatu takka takkatti beeyna waan isin dalaydan waan isin gootan ni beeyna. Nambara 1 Al-ihsaanu diddul isaati. Al-ihsaanu tola ooluudha. Diddu faallaan isaa al-isaatu badii dalagu. Al-ihsaanni tola oolu faallaan isaa badii dalagu. Diddul isaati. Wa huwa an yabdhula al-insaanu al-ma'ruuf an yabzula dalagu al-insaanu ilmi namaa dalagu maal al-ma'ruufa waan gaarii dalagu wayakuffa if qabu al-azaa wayakuffa al-azaa cinqii namarraa qabu hamtuu namarraa qabu fayabzula al-ma'ruuf gaarii dalagee li'ibaadillaahi gabroota Rabbiitiif gaarii dalaga. Qabeenya qabaatus, tujjaara ta'us, hamtuu isaa namarraa qabatee gaarii dalagu. Hamtuu isaa qabatee toltuu dalagu. Fayabzulu alma'ruufa gaarii dalagaa li'ibaadillaahi fi maalihi gabroota Rabbiitiif fi maalihi horii isaa keessatti gaarii dalaga. Wajaahihi sadarkaa isaa keessatti angoo qabu irratti sadarkaa qabu irratti gartee wajaahi sadarkaa qabu irratti gaarii dalaga. Wa ilmihi beekumsa isaa irratti gaarii dalaga. Beekumsa Rabbi sii kanneenis gaarii dalaguu. Wa badanihi qaama isaa humna Rabbiin kanneef nama gargaaruun toltuu dalaguun nama dadhabaa caccabaa gartee firra kaayee deemuun ba'aa namni hin dandeenye firra kaayee gartee deemuun toltuu dalagaa jechuudha. Fi maalihi wa jaahihi wa ilmihi wa badanihi. Fa'amma almaalu qabeenyi fa'an yunfiqa gartee kannachu tolli gartee inni oolu gabroota rabbiitiif qabeenya isaatiin wa jaahi sadarkaa isaatiin wa ilmii beekumsaatiin wa badanihi gartee qaama isaatiin tayyanne tana takka takkatti irraa dubbannaadha. Faammal maalu horiin faayyunfiqa gartee kannachu ayyunfiq wa yatasaddaqa sadaqaa gartee karaa rabbii irra kannachu wa yuzakki zakaa kannachu zakaa baasu wa afdalu anwaa'il ihsaan Wa afdalu irra caaltuun anwaa'i bifoowwan al-ihsaana gaarii dalaguu bilmaali horii taatiin az-zakaat zakaa bilmaali zakaat horii isaarraa zakaa baasu qabeenya isaarraa zakaa baasee miskiinaa gartee kannu miskiina haqa godhatu zaka jee tujjaara irra baasuu miti li'anna zakaata zakaanni ahadu arkaani lislaam tokkoo arkaana islaamaati zakaan Mubaana mabaaniihi al-adaam mabaaniihi jaarmaya gartee al-idaam akka nama la gartee lafee qaama namaa kana gartee jabeessuuti. Islaamummaa irraa gartee arkaana islaamaa jabaa tokkorraa jechuudha utubaa islaamaa irraa tokko. Mabaaniihi jaarmaya al-adaam akka lafeetti gartee jabeessu jechuudha. Walaa yutimma islaamul mar'i walaa yutimma hin guutamu islaamil mar'i islaamummaan gurbaa illaa bihaa illaa arkaana gartee yoo odoo horii qabu zakaan baafne yoo tooyida qabaate arkaana tokko salaata yoo salaate arkaana lamadaati zakaa yoo dide arkaana sadaffaa dide soomana soomane afraffaa hajjii dhaqe shanaffaa kana keessaa yoo zakaan kannine walaa yatimmu islaamu lmar'i jechu hin guutamtu islaamummaan gurbaa illaa bihaa. Tanaan malee jechuudha, zakaa kannuu qaba, diduun qabu jechuudha. وهي إسنتن أحب النفقات إلى الله عز وجل. وهي زكانتن أحب النفقات، أكان جالتمت نفقا غرتي باسو كما إلى الله رب برت عز جباتي وجل ألته. ويلي ختيان ذلك ما يجب على الإنسان، ويلي ذلك خسنت أن زكاة خننت ما وان يجب على الإنسان، وان المنا ما رد قمته من نفقة لزوجته، نفقة جارتي ساتي باس، نفقة جارتي باس، وأمه أيو ساتي باس، وأبيه أباي ساتي باس، وذريته إلمان ساتي باس، وإخوانه أبليين ساتف، وبني إخواته ilmaan gartee obboleeyyan isaa، wa akhawaatihi ilmaan gartee obboleeyyan isaa ka dubartiidha, keessuma ta'uuf jechuudha, kaan ka adeera ta'uuf، wa amaamihi ilmaan adeerran isaa، wa amaatihi ilmaan adaadaa isaa، wa khaalaatihi ilmaan gartee haboo isaa، إلى آخر هذا. Kun cufti rahim. ثم صدقة على المسكين. Duraa zakaa baafta, gabroota rabbii irratti tola oolta, eegasi gartee haadha mana keetii, haadha abbaa kee, ayyoote، إلى آخرها. ثم الصدقة eegasi sadaqaa على المسكين miskiina rakkannatu، وغيرهم ka miskiina hin ta'in illee, nama biraa ka rakkate، ممن هم إسان أهل للصدقة، ممن warra gartee هم إسان أهل haqa qaban jechuu, ahlii ta'an، للصدقة sadaqaa tana haqatti qaban jechuu، أهل للصدقة كطالب العلم warra akka gartee darasaa kitaaba fa'aa bitachuu feetu, darasaa ilmii barattu, qaariyaa baaftee fi gargaartee. Inni guyyaa guutuu gartee barachaa oola, guyyaa guutuu sheeka jala gartee majlisa jala oola. Ati immoo obboleessa kee yoo ta'es, ati yoo naggaadee taate, obboleessa kee kana wanni inni fedhu kitaaba yoo jedhe, huccuu yoo jedhe, nyaata yoo jedhe, gargaara. Tokkoo gartee zamana rasuulaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi obboleessi ni dalagaa, obboleessi kaan ni qara. Kana duuba obboleessi kiyya kun hin dalagatu, kamanna cinqaa jennaan, yaaboo isaanuu rabbi raamata sii godha dha dubbiin. Kanaafuu nama gartee baratu، طلب العلم، nama gartee darasaa. Kitaabaanis ta'e nyaataanis qariyaa baafte gargaaruun barbaachisa. وأما بذل المعروف، وأما بذل wanni ati baaftu، المعروف gaariin ati dalaytu، في الجاه kabajaa qabdu keessatti, beekomtii qabdu keessatti, kabajaa qabda, beekomtii qabda, nama biratti beekamaa. فهو أن الناس مراتب، فهو gartee san أن الناس ilmi namaa مراتب sadarkaa qaba. Ilmi namaa منهم ilma namaarraa من له جاه عند ذو سلطان warra mootummaa biratti kabajaa nama qabu jira, ulamaa'ii mootummaa biratti kabajaa qabdu jira, nama ulamaa'ii hin taane mootummaa biratti kabajaa qabu jira. فيبذل الإنسان جاهه kabajaa isaa tana gartee nama aboo akkana akkana, waan akkanaa yaaboo nutti himi, waan akkana akkanaa yaaboo mee nurraatti himi, dhaqee itti dubbatee, namni kun miskiinaa, namni kun akkanaa gargaaruudhaas gargaaru, namni kun akkana rakkoo akkanaa wanni ta'ee, nama kana gartee akka malee itti hiitanii baasa yee, warra guddaa gartee kabajaa bira qabu kana haqa inni qabu kana himaa jechuudha. Kan sodaadha. Isin galu jiraami sadarkaa waan qabuuf jechuudha. وأما بذل baasuu المعروف gaarii, amma waan gaarii dalagu, nama kabajaa qabu tokko, namni kabajaa qabu tokko mootummaa si kabajju bira dhahitee haqa himta. Namni kun akkana akkana, namni kun nama gargaaramuu malu, namni kun nama akka malatti gartee kana tahee, kabajaa isaan bira qabduun nama kana miskiina gargaaruu dandeessaa jechuudha. Waliigalu jirraami. في جاه kabajaa qabuun. Sadarkaa qabuun, dhageeytii qabuun, beekomtii qabuun jechuudha. Fahuwa anna annaasa maraatib, ilmi namaa sadarkaa qaba. Minhum man lahu jaahun, nama sadarkaa qabu, nama beekomtii qabu jira, inda zawi sulxaan, warra gartee mootii biratti. Fayabzulu, duuba gartee al-insaanu jaahahu, sadarkaa isaa tana, beekomtii isaa tana. Yaatii itti dhufa arrajulu, gurbaan tokko, fayatlubu minhu shafaa'ata laal. Nama tokko itti dhufe, yaa wagaa akkana tate, yaa warri kun si dhagayani, mootummaan tun si dhagaysi, yaa manguddummaa bira naa dhaqi, akkanatti waan akkanaa balleeyse, waan akkanaa akkanaa jee gartee manguddummaa seen. Yaatii itti dhufa rajulun, gurbaan tokko, fayatlubu, ni barbaada, minhu, gartee nama gartee kabajaa qabu kana, shafaa'ata, manguddummaa, ilaa zii sulxaan, mootummaa kana bira gartee nu dhaqi, yashfa'u lahu indahu, deemee manguddummaa fuudhaaf, imaa bidaf'i darari anhu, ammaa rakkoo irraa deebisa. Gizeen itti dhaqee rakkoo silaa isaan irra geessuu kaan dogongoraan faatti dhaqanii qabanii silaa isaan tumuu deeman, awwa, namni kun nama akkana akkanaati, nama kanaa beekaa, laafinnata sanaa fudhataa dhiisa. Immaa bidaf'i, irraa deebisu, addarar, rakkoo, anhu, isarraa, aw bijalbi, faayidaa isaa buusuu, khayran lahu, faayidaa ammaa buusaaf, namni kun waan akkana harkachuu qaba, namni kun akkana akkana ta'uu qaba je'ee. Kunoo maali jechuu? Kun amma laal, beekomtii teetiin, sadarkaa qabduun sigala, beekomtii qabduun hawaasa fayyaduu dandeeysaa, qabadhu taa'in tanallee. Wa ammaa bicilmihi, ammaa beekomsaan yoo ta'e, yoo namni beekomsa qabu hawaasa ni fayyada ee. Wa ammaa biilmihi, ihsaanaa beekatu, ihsaana keessa jirra bara ammallee, baaba ihsaanaati. Baabni ihsaanaa tokko, qabeenyoo qabaatte zakaa baafte, miskiina irra baafte. Qabeenyoo qabaatte jaartitee gargaarta, abbaa kee gargaarta, hayyootee gargaarta, ilmaan kee gargaarta, obboleeyyan kee ka dubartii gargaarta, obboleessa kee ka dhiiraa gargaarta, ilmaan obboleeyyan kee ka dhiiraa gargaarta, ilmaan obboleeyyan keetii ka dubartii gargaarta, ilmaan gartee aboo teetii gargaarta, ka daadaa teetii gargaarta, ka adeera keetii gargaarta. Oof, kun cufti reema keeti. Eegasii miskiina gargaarta. Eegasii deemtee maas xalabatul ilmi, nama gartee ilmii baratu kana qabeenya keetiin gargaarta. Haadaa huwa tanabba talamadaa. Aangoo Rabbi sii kanna, beekomtii Rabbi sii kanna, kabajaa Rabbi sii kanna, nama bira kabajaa qabda, mootummaa bira kabajaa qabda, waan ati jettu si dhageessi mootummaan si galee, nama biratti ati fudhatama qabda. Dheeyxee mootummattis, nama bira fudhatama qabdus itti dheeyxee, aboo, nama kana tolaaf tolatti oola, namni kun gartee kanatti rakkootu irra deemu jira, nama kanarraa deebisaa, rakkoo dhiisaa jee gartee irraa dhorka. Aya sadaffaa, ilmi. Wa ammaa biilmihi, beekumsaatiin tola ihsaana dalaguu, tola gaarii dalaguu, fa'an yabzula, baasu, ilmahu, ilmi isaa tanaan, liibaadillaahi, tolatti ooluu gabroota Rabbii, ta'liiman, barsiisuun. Zakaa faamilii teetii ni kennita, aboo teetiif, obboleessa kee dhiisi, haadhaa fi abbaa malee obboleessa keetii irra baasuu dandeessa zakaa, obboleettii teetii irra baasuu dandeessa, walaakin bishartin, miskiina humaan qabne ta'uu qaban. Obboleettii tee deeyniin irra guuttee, deeyniin daaraa yoo goote, obboleettii teetii irra zakaa baasuu dandeessa. Obboleessa keetii irratti, adaadaa ta'e, aboo ta'e, eega obboleessaa fi obboleettii teetii hayyamame oof. Wanta biraa jiru, abbaa fi haadha qofa irratti wal dhabanii. Masalaan raajiin Sheekh Muhammad Walloo gartee dubi hadiisa irra himaa san fidee akka danda'amu ulamaan irra dubbatte. Aya. Waammaa bi ilmihi, beekumsaatiin gartee ihsaana gaarii dalagu, faayyabzula, gartee wareega kafalu, ilmahu, ilmi isaa, liibaadillaahi, gabroota Rabbii itti barsiisuu qaba ilmii Rabbi kanneef, taaliiman, barsiisuu, fi halaqaati, halqaa gartee teeysisee nama kana barsiisuu, darasa, halaqaat wal majaalis, majlisa gartee qopheeysee, majlisa gartee ganamarraa ilaa galgala qara, majlisa ammaa tooyida barsiisu, tafsiira barsiisu, fiqii barsiisu, maal barsiisu, المجلس العامة، مجلس guututti jechu, والخاصة، majlisa aammii guututti, amma khaasitti, ammallee kophatti darasaa jechu. Aya, حتى لو كنت في مجلس، حتى ولو كانت في مجلس القهوة. القهوة. Alqahwa. Qahwaa tuni buna baana moo maali dhiro? إيه سري حتى ولو كانت في مجلس القهوة dhugaa bikka taa'anii gartee bunatti dhuganitti illee deemtee gartee nama kana waatti himi. Daawaatti godhii barsiisi. Isaan bunatti dhuganitti yoo laayallaa fassartee fi deemte waan guddaa. Sheektichi tokko jira baadiyyaa keessa. Hanga dubartiin gartee masgiidaa fi kana jafa gartee dhagaa guuran. Wati isaan tokko guuran wali qabee shuruuxa laayallaa fassaree fi sharxii laayallaa afaani guuree biraa deema. Hanga san barsiisee biraa deema. Hattaa walaw kunta yoo taate fi majlisil qahwa bikka gartee bunatti dhuganitti illee wooma himeti. فإن من الخير والإحسان فإن من الخير خير الرا والإحسان تلول الرا أن تعلم برسيس الناس أن تعلم الناس نما برسيس والله وان دغات ولو كنت في مجلس عام مجلس عام قدات هوس فمن الخير خير الرا أن تعلم الناس نما برسيس مجلس عامي تاتوس نما برسيس ولكن استعمل فيدم الحكمة حكمة فيدم في هذا الباب باب خنا خيزت فكين درسا برسيفت غافي غافتي دما maaloo kun dhamaan amma kan si karaa jirtu hin jiru ja'aan laa wanni dhamaa fi maaleen hin jirtu bakka tana namaan arrabsan kaarra wallaalees boruu gartee irra deebi'tee wanni ja'a hikmaa fayyadame maraataa jira majlisa kana keessa jarjaraa jira darasaa hawwituu jira cufa gartee majlisa rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi jarjaraa jira waa hedduu. Idan nama kana gartee cufa akka wanni danda'utti wajjin deema. Walaakin istacmil alhikmata hikmaa fayyadami. Fi haadha albaab baaba kana keessatti. Falaa tasqal hin guddisin ala annaasi namarratti hin ulfeessin. Heeysuu wayta kullamaa jalasta fi majlisin teeysu heeysu wayta kullamaa jalasta wayta teeysu fi majlisin majlisa wayta teeysu yaksur fi majlisin ja'alta fi majlisin majlisa ja'alta ta'dhiima فلا تسقل على الناس أمة رت ججبيسن حيث ويت كلما جلست في مجلس تيسم ويت تيس جعلت تعظيم قدس وتتحدث إليهم إسانت ويتهاسويت لأن النبي صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي كان يتخولهم نتوتوات بالموئزة قرسان مجلس إساء كان نتوتوات قرسان ولا يكسر اتند ميس الراس مهادرة أبروس مهادرة لا انجلو أني كذي خميسة خميسة مهادرة قال عبد الله بن مسعود قافة قرتي Rasuula Islaami kamisa kamisa isaan gorsa ka'ee kana duuba Abdallah ibn Mas'uudis gorse. Gizee gorse mu'aadalaan isaa ni mi'ooyti afaan isaa ni mi'aawa akka malee das isaan jee yaaboo guyyuu nuu godhi jedhaniin hor guyyaa kaan laalanii hoo abazzaa jechuuf deemanii heddummeessa yaanii deemu deeman kophee gartee laallatanii deemu deemanii beekan. Sigalee laa jeen lakkii jeen. Guyyaa tokkichaa koruu isiniif ga'a. Nama ifachiisuun hin barbaachisu. Gizee ati ol kaatee yoo ati fakkeenyaaf sadaqan dhaabate heegaa oo kiyyaan maaloo eeguu deema jaa. Lubbuu asin dhufaaf nama. Haya kalees har'aas hoo hoo jidduu beekaa obboleessoo siin jechuu malee xiqqoo nafne jechuudha. Kanaafuu asirra ni rakkata namni ni rakkata. Tanaaf Rasuula Islaami li'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kaana yatakhawwaluhum ni tottowata bil maw'izati gorsaan. Walaa yuksiru hin heddummeeysu itti. Li'anna nufuusa lubbuun tun tas'am ni hiifatti, ni dadhabdi. Tas'am ni dadhabdi. Watamillu ni hifatti. Fayizaa mallat wayta hifatte kallat wada'ufat. Galee. Khalaas dadhabatteeti kalaamaas jibbitee kalaama jibbitee wada'ufat laafti. Ittiin deddeebisan nama hin rakkisan. Yoo darsii qofa taate darsii qofa guyyatti waa barata. Darsii walitti dhaabii qaraayis. Addaan hin jirin hanga jirtu walitti dhaabiif. Si galee? Warubbamaa takrahu alkhayr. Faayidaa mallat wayta hifatte jechuudha. Kallat wali qabatti wada'ufat ni laafti qalbii namaa tun garte ni dadhaba namni. Warubbamaa takrahu ni jibbiti alkhayra khayrumaa jibbitiyu. Warra hadisi gaa oo maal obboleesso kalees zuuriis asriis maaliif walitti gisee dhaabde namni bakka waa takka wanni hin qaban nama kanarraa turiiti kamisa gartee dirgim itti godhu irraa turiitti wanni jogguu sana jee fudhata akka haphee qabata akka juusaa dhugu egalee guyyuu deddeebinaan immoo hin taatu hin dhoorkee jira rasuula islaamii rubbamaa takrahu alkhayra khayri jibbiti Lubbuun namaa tun. Maaliif likasrati man yaquumu wa yatakallamu. Likasrati waan heddummaatuuf man yaquumu nama dhaabbatee wa yatakallamu dubbachaa oolu. Mee xiqqoo daqiiquma waa xiqqoo naa obsaa jaalafaa ka'ee. Daqiiquma 5 je'ee daqiiqaa 20 30 uummata irra ta'a. Nama dalagaaf fiiguu jira. Nama waa meeqaa fiiguu jira. Kamisa hoo feete walitti dhaabiif. Kamisa walitti qabii gorsi. Gizee kaan namni afirraa fiiguu dhiisi. Sigalee akka nasiibaa torbaan 2 torbaan 1 keessaa guyyaa 1 ka'i. Guyyuu lafaa kaatee salaata cufarratti deeqa 5 naa obsa. Maal si obsa hoo namni? Maal si obsa hoo uummata kaf hin godhini? Sigalee hin jiru nu dhiisaa jiru. Waan mal ihsaanu ila naas. Amma gaa tunuu amma sadaffaan waan mal ihsaanu tola ooluun ilannaas ilma namaatti bilbadan ta qaamaan gartee tola namatti oolan tunoo dhiiroo tamiyaa'oo haa inni jiraa abbaa warri sibiila kaase nama si dha'uu deemullee aboora dhaqqabii gartee boksiin si dha'u karaa ta'e warri beeku ni jiraa warri sanillee yoo si dhaqqabe gaarii dalagee beeku nama 2 3 kasi tumu jiru kaa harreetti. Yaa boora dhaqqabi yoo jettee hedda sirraa faffacaase. Gaarii dalagee moo hin dalayne yoo. Moo baga barate buleessu hafuura si fudhachiise isaanii gadi shib dib dib si godhuu gartee sii boqoqee uuu jettu sii galee fiiganii dhufanii sirraa faffacaasan. Aboo aboo rabbi sin haa furuu malee hin jirtu dubbiin. Duraa fiiguus hin danda'u nama guddaa sii galee. Haya waan mal ihsaanu waan mal ihsaanu ila naas. Tola ooluu ilma namaatti bilbadani qaamaan. Faqad qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii waan jee watu'iinu ni gargaarta arrajula nama watu'iinu arrajula nama gargaarta fi daabbatii gaangee isaa yaabbii isaa irratti meeshaa ol kennitaaf ammaa isa ol baafta fatahmiluhu aleyhaa daabbaa irratti ol baafta yaa ilma kiyya meena ol kaasi irra na kaa'i siin jedha nama manguddoo si galee fuutee gamaa gamana qabde irra keessaa cancala qabadhu ettaani gaangeessaa suuta deemtiin amma si galee baas naa ol kanni siin jaa ol kannitaaf khayrii dalee deemu daleen aw tarfa'u alayhi ammaa laal kun aw ammaa tarfa'u ol kannita alayha ala daabbaa jechuun mataa'ahu meeshaa isaa sadaqatun sadaqaadha tun laal nama fuutee makiinaa irratti ol baasu sadaqaa galee nama fuutee meeshaa isaatti ol makiinaa irratti ol baasuuf sadaqaa naa ol kanni siin jedhanii kan isa boo jaarsa na gabbuu ifradhu kaa'u beete jaan laal warri gartee tanan baratin laal warri adaban qabne maaluma nama ol dhiibaa ol zalaalam isin nama ol deemoo jaarsa na gabbuu ifradhu kaa'u beete jaan nama guddaa laaladhu nama guddaa mi'attaa namnummaan xiqqaanuu naa kanneen isin jeqanniifate abbummaan fedhe naa ol kanni naan kanniif ifaal ilmaaruuf nama guddaa ta'e xiqqaa ta'e maal ta'e fedhu hiriyaa kee haa ta'u boo dhamaa ati bari ati yaa fudhadhu kaa injiiniin fuudhiituma kanniif leenjisi lubbuu teetan leenjisi si galee oy gooti hiriyaa tiyyaa fudhadhu kaa injiiniin akka kiyyaan na ergataa jaa bar ijoollee xiqqoo ergame ati maal if qaqqabi ergami ijoollee xiqqishoof si galee waan kanaa kan isin jeqanniif lubbuu teetana wanni godhi qaqqabi. Nama qabeenya qabuufaaf dawa san. Tujjaarota gartee fiiganii ulaa akkasitti irraa bananii karabaattaa akkas irraa godhan san tunguudhaa warra kabalan isinaa. Hanga inni shir jedhee achiin irraa banuu see taa'edha ilaalanne. Gidee inni banee bakka adamoota maallaqa irra hidhaa. Sigalee akkana farraa goggoonaa immoo mindaan hidhaamee miti itti hidhaama. Warra san isaa warri tumanii biyyaa baasan. Waslaattaa. Haya. فهذا الرجل قربا كان تعينه نغرغارت تحمل متاعه معه meeshaa isaa ol kennitaaf duruu azaanuu deema. Yaa Rabbi, maali maali maali? Aya meesha jira sabo تحمل متاعه meeshaa isaa معه isaa hojii ol kennitaaf أو تدله isa qajeelchita على طريق ilaal kun karaa qajeelchita. Karaa nama qajeelchuun, nama karaa bade karaa qajeelchuun azuriitii faan nama qaba. Karaa Adaamaa fi biyya gurguddoo achi deemta, asumatti deebita. Gaaf tokko mina Suudii sanatti achi deebineeti jaarsi.